Laga dammaa kan lafa keessa dhangala'u, lafa jannataa kan jalli isaa warqiin, ka yoo akkanatti dhoytu biyyee jannataa shittoon keessaa baf sitti ol jedhu. An Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhu qaal حضرت مجلسا وصف فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم الجنة. سهل بن سعد waan jedhu, gaaf tokko teessuma Nabi Muhammad ta'anii akkaataa biyya jannataa wayta isaan himan argadhee carraa san keessatti hirmaadheen ture jedhe. Nabi Muhammad jannata gaafsan wayta himan, balballi jannataa saddeeti. Jannata keessa balbala jannataa saddeettu jira. Takka san keessa yuqaalu lahu Baabu Rayyaan. Baabu Rayyaan jedhamuun beekamti. Laa yadkhulu minhu illa as-saa'imuun. Warra soomee soomarratti of qabee sooma jabeessee sooma baay'ise qofatu seena. Yawma al-qiyaamaa, sunillee gaafni isaan seenan guyyaa qiyaamaati. Fa'idhaa dakhaluu ughliqa, yoo jarri ol seenan balballi achumaan cufama. Laa yadkhulu ahadun ghayruhum, jara malee namni tokko ol galuu hin danda'u jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Baabu Rayyaan jechuun, Arrayyaan jechuun dheebuu baasaa osoo hin taane dheebuu bahaadha. Innumti kamatumti isaatu dheebuu bahe. Likathrati al-anhaar, laggeen aanan ta'ee dhangala'u ka akka duniyaa gubbatti hafuurri isaa ajaa'u, takka ammoo shamee mataa nama dhahu sanii miti, takka dhukkuba garaa namatti ta'u sanii miti. Laga aananii ka dhangala'u, laga dammaa kan lafa keessa dhangala'u, lafa jannataa kan jalli isaa warqiin, ka yoo akkanatti dhoytu biyyee jannataa shittoon keessaa baf sitti ol jedhu. Wa anhaarun min khamrin, laga farsoo. Farsoo yoo jennu maqaa duniyaatiif jenna malee waan duniyaa tanaa wal fakkaatu miti. Koppii isiiti ta as jirtu malee orjinaalli isii achi jirti. Laggeen kanatu achi keessa guutuudha. Ofiifuu baabni sun, biyyi sun, Baaburrayyaan gandi jedhamu sun matumti isaatu ka dheebuu bahe. Erga inni matumti isaa dheebuu bahe, maal hayya ka dheebuu nama baasu? Sanuu balbala kana warra sooma soomu qofa. Warra sooma soomu wayta jedhamu, ulamaan islaamaa, warra sooma waajibaa soomu qofaa miti, warra Ramadaana qofa soomu qofaa miti, warra erga waajiba dirqama arkaana isarra jiru soome booda sooma sunnaa xuula umrii isaa, waggaa isaa guutuu keessatti heddummeessutu badhaasa kana gonfata jedhan. Yoo sooma sunnaallee soomuu baatte, warri Ramadaana soomullee argatuu ni danda'a. Garuu warrummaan Ramadaana soomuu sadarkaan isaa tokko miti. Nama soomni isaa hojii fokkattuun, jecha fokkataan, haasawa fokkattuudhaan, ma'asiyaa adda addaatiin laaqamee fi nama soomni isaa qulqulluu akka Rabbii fi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam himanitti soome tokko miti Ramadaannu. Baaburrayyaan akka Ibn al-Jawzii rahmatullahi alaihi Kashful Mushkil fi Sahiihayni የአቦሉማ ኢስላም ሀረሌ ሲያኔ በረሕማኑ ትእዛዝ በቁርአን ብያኔ መዋደድ መፋቀር የእስላም ስልጣኔ ይቅር ባይ ስሞገስ ቢገኝም ቅራኔ እንዳንድ ካልሆነ በመሀባ ታስረው ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ። መሐባው እንዳይመስልህ በዘመድ በሀገር በጎሳ በወገን አይደለም በመንደር ነጭ መሆን መጥቆር እንዳልሆነ ቁም ነገር ዳሃው ከሀብታሙ ጋር መተሳሰር በአላህ አንድነቱ ማመን ብቻ ነበር የመልእክተኛውን ትእዛዛቸውን ማክበር። ሙሽሪኮች ይህ ነበር ያስጨነቃቸው ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ። የቀደምት ሙእሚኖች ታሪካቸው የጠራ በእውነተኛው ሙእሚን መሐባን የዘራ ሁሉም በአንድነት ለሐቅ ስለሰራ በቁርአን በሐዲስ ጉዞውን ያገራ በአላህ መልእክተኛ ሱና እየተመራ የጨለማን ጉዞው በተውሂድ ያበራ በሐቅና ባጥል ድንበር የተሰራ ለሐቅ የቆመ ሰው ምኑም አያስፈራው ፍሬውም አፈራ ምርታማ ሆነው ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ። Mee xiqqoo achi dhahu haga Sooriyaa gahu lafeen ilmaan Sooriyaa bakki dhabamteessa. Facaate akka callee addunyaa hunda keessa barbadaatti naqanii lafarraa barbadeessan. Jalaan waraana taankiin gubbaan bombiitti roobsan biyyuma isaanii irratti akkas isaan gabroomsan. Lafee ilmaan isaanii akka gaazaa bobeessan kan biyyarraa baqatee imimmaan dhangalaasa. Cinaa achitti gatee meeqa dhufe qaamasaa kaan lukarraa jiranii kaawwan ammoo harkasaa. Gaafni harkaa lukasan isaan galchan ni dhufa guyyaan jazaa rabbi kafala taree miskiinni qabeenya isaa. Kaleessa waadaa galii dubbisaa keeyyatasaa rabbiin waa namaa miti ni guuta beellamasaa. Laga dammaa kan lafa keessa dhangala'u, lafa jannataa kan jalli isaa warqiin, ka yoo akkanatti dhoytu biyyee jannataa shittoon keessaa baf sitti ol jedhu. An Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhu qaal حضرت مجلسا وصف فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم الجنة. سهل بن سعد waan jedhu, gaaf tokko teessuma Nabi Muhammad ta'anii akkaataa biyya jannataa wayta isaan himan argadhee carraa san keessatti hirmaadheen ture jedhe. Nabi Muhammad jannata gaafsan wayta himan, balballi jannataa saddeeti. Jannata keessa balbala jannataa saddeettu jira. Takka san keessa yuqaalu lahu baabu rayyaan. Baabu rayyaan jedhamuun beekamti. Laa yadkhulu minhu illa as-saa'imuun. Warra soomee soomarratti of qabee sooma jabeessee sooma baay'ise qofatu seena. Yawma alqiyaamaa sunillee gaafni isaan seenan guyyaa qiyaamaati. فإذا دخلوا أغلق, yoo jarri ol seenan balbal achumaan cufama. لا يدخل أحد غيرهم, jara malee namni tokko ol galuu hin danda'u jedha Rasuulli صلى الله عليه وسلم. Baabu rayyaan jechuun, arrayyaan jechuun dheebuu baasaa osoo hin taane dheebuu bahaadha. Innumti kamatumti isaatu dheebuu bahe. لكثرة الأنهار, laggeen aanan ta'ee dhangala'u ka akka duniyaa gubbatti hafuurri isaa ajaa'u takka ammoo shamee mataa nama dhahu sanii miti, takka dhukkuba garaa namatti ta'u sanii miti. Laga aananii ka dhangala'u, laga dammaa kan lafa keessa dhangala'u, lafa jannataa kan jalli isaa warqiin, ka yoo akkanatti dhoytu biyyee jannataa shittoon keessaa baf sitti ol jedhu. وأنهار من خمر, laga farsoo. Farsoo yoo jennu maqaa duniyaatiif jenna malee waan duniyaa tanaa wal fakkaatu miti. Koppii isiiti ta'as jirtu malee original-li isii achi jirti. Laggeen kanatu achi keessa guutuudha. Ofiifuu baabni sun, biyyi sun, baaburrayyaan gandi jedhamu sun matumti isaatu ka dheebuu bahe. Erga inni matumti isaa dheebuu bahe, maal hayya ka dheebuu nama baasu? Sanuu balbala kana warra sooma soomu qofa. Warra sooma soomu wayita jedhamu, ulamaan islaamaa, warra sooma waajibaa soomu qofaa miti, warra Ramadaana qofa soomu qofaa miti, warra erga waajiba dirqama arkaana isarra jiru soome booda sooma sunnaa xuula umrii isaa waggaa isaa guutuu keessatti heddummeessutu badhaasa kana gonfata jedhan. Yoo sooma sunnaallee soomuu baatte, warri Ramadaana soomullee argatuu ni danda'a. Garuu warrummaan Ramadaana soomuu sadarkaan isaa tokko miti. Nama soomni isaa hojii fokkattuun, jecha fokkataan, haasawa fokkattuudhaan, ma'asiyaa adda addaatiin laaqamee fi nama soomni isaa qulqulluu akka Rabbii fi Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم himanitti soome tokko miti Ramadaannu. Baaburrayyaan akka Ibn al-Jawzii رحمة الله عليه كشف المشكل في الصحيحين namni sadaqaa heddummeessu kufaansa akka malee hin kufuu jedhan Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Hadiisa biroo keessatti, sadaqaa isin achi kennattan Rabbitu isinii guddisa. Xiqqoo isin achi kennattan Rabbiin guddisee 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 حتى تكون مثل جبل أحد, haga guddinni isii gaara Uhud gahu jedhan. Guyyaa qiyaamaa timirri takkittiin ati kennatte gaara Uhud fakkaatee dhufa. Fuudhaa takkitti yookiin gurshaa takka nama afaan keesse gaara Uhud ta'ee fakkaatee dhufa guyyaa qiyaamaa. Warri jiyooloojii gaara Uhud wayita mazzanan, ulfaatinni gaara Uhud toonii biliyeena 45 ulfaata jedhan. Gaara Uhud duniyaa gubbatti toonii biliyeena 45 ulfaata. Kun ka duniyaa gubbaatti toonii biliyeena 45 jechuun waan laafaa miti. Guyyaa qiyaamaa sadaqaan takka tachi kennattu haga gaara Uhud guddattee guddattee Uhudin taate. Guyyaa qiyaamaa, guyyaa namni Sadaqaa miti, subhaanallaahi, waan xiqqoo takka barbaadu keessa yeroo sadaqaan ati nama sooma oole tokko afaan keessu hagas gahee guddatee dhufu hin barbaaddu.